Invite ergattanii jennaan keessaa na darbate maalish invite yoo ergatan sagalee ukkaamsaa jira. Nagalchi ka jettee fi sababa kee keessaa na baasee iyyuu maalish dhiifama. Invite yogguu ergatamu keessaa na darbataa jira. Yaada koo goolabee baya. Yaada koo osoo hin goolabatin bayee. Kanaaf obboleeyyan kiyya qaqqaali, warroonni qalbii baddan qalbiin badinaa, an nagaa qabaa, an homa takka hin taane, namni na ajjeese hin jiru, rabbi yoo na ajjeese illee jechuudha. Warri qalbii baddan qalbiin badinaa, an nagaa jira. Namni ammoo dhimma dhuunfaa yoo tasa isinitti tasa balleesse yoo jiraadhe dhiifama, yaadaan na mormaa, yaadaan ammoo na qajeelcha. Ilma namaa ta'ee kan hin dogongorre hin jiru. Intala duute jedhanii maal du'ee galee laata? Rafeen ka'aa iraan hirribaa ka'utti jira. Warri na ajjeese na kaase, Allahu alam. Warra eega nama du'e nama ajjeesanii ka galchanii kaa'u, gootota nu jalaa du'e nu galcha. Kanaaf Oromoo koo na hubadhaa, nagaa qabaa, fayyaa qaba, galata rabbii isiniin jechuu barbaada. Warroonni bilbila isin irraa hin kaasiin, rafaan ture ani, guyyaa rafaa irrafaa ture gatii ta'ee fi bilbila hin argine, bilbilli koo silent jira. Kanaaf bilbila isin irraa kaasuu dhabee isiniin jechuu barbaada. An nagaa qabaa, uummata kana jalaa hin yaadda'inaa isiniin jechuu barbaada. Obboleeyyan kiyya, warroonni siyaasa irratti wal morminu, siyaasa siyaasni walitti nu fideetiin jedhe, ammoo siyaasa siyaasumaan mormitaa, yaada yaadumaan mormiteetiin wal sirreessitaa jechuudha. Siyaasni ammoo kana hunda ammoo sadarkaa lubbuu namaa wal baasisiisanatti hin fakkaatu. Alaa kulli haalii boolla naaf qotte sani ufumaa fi qopheeffatte natti fakkaata. Gadi hin fageessin bareechite miknaanni ufumaatti kufta waan ta'eef jechuudha. Kanaaf warri qalbii baddanii burjaajoftani, ani nagaa jira isiniin jechuu barbaada. Sabboontuu Arsii biyya koo, obboleettii akiraa, rabbiin rammata siif haa godhu. Anaa miti ka du'e, tarii simatu du'aaf kalaa'ee jira natti fakkaata. Rabbi rammata simaaf haa godhu hin jedhaan akka kiyyatti jechuudha. Atis marroo taate. Anillee marroo mataa oolu fakkaadha. Maal rafaan ture, du'ee galeeyyuu laata? Bismillah. Astaghfirullah alazim. Wallaahi kanaaf nama ajaa'ibdanii, kanaaf galatooma. Oromoo kan koo, warri natti dawwalaa turtan ulfaadha. Jaarsa qabdaa dawwalii fi qalbii. Deemin, jaarsi abbaa kan kooyyuu naan caalu, abbaa ati kootu qalbii badanii. Maal, rabbuma keessan sodaadha Oromoo. Anaa miti kama dhufuufu dhimma dhuunfaa walirraa yoo qabaattaniitiin jettani, dhimma dhuunfaatii fi yookaan ammoo maqaa waliin balleessina. Ani obboleettii tiyya tana wallaahi hin beeku jechuudha. FB isiillee amma argutti jira jechuudha. Gin ammoo ijoollee dheengadda live dheengadda waraabee irratti ijoolleen hedduun suuraa kiyya fuudhanii marroo arrabsitee, ati akka teetiitu nammoo marroo arrabsuu yookaan waraana Adda Bilisummaa Oromoo arrabsuu hin dandeettu minaamin jedhanii suuraa kiyya fuudhanii gadi lakkisaa jiran. Live kiyya ka dheengadda dubbadhe irratti waraana Adda Bilisummaa Oromoo nama adda dureedhaan isa deeggaru keessaa nama tokko jechuudha. Isiniif gala. Ani kan irraa dubbataa jiru Jawaar maaf qeeqama, maaf arrafama, maaf xiqqeeffama Jawaarii? Marroollee ni deeggarraa, Jawaariinis ni deeggarraa, hundaayyuu ni dandeennaa jedhee dubbadhe. Achirratti warra Jawaariin qeequ irratti xiyyeeffadhe malee ani waraana Adda Bilisummaa Oromoo waan qeequ afaan ittiin qeequ isin qabu. Isiniif galaa Oromoo ko? Karaa waraanaallee nu barbaachisaa, karaan ammoo nagaallee nu barbaachisaa jedhee achirratti dubbadhee jechuudha. Shamarran tokko tokko ammoo ani si jammarre asirratti Arsii bakka bu'eetii miti ka dubbataa jiru. Arsiin saba guddaadha. Ani uf ta'ee nafsi tiyya takkitti bakka bu'ee dubbataa jira. Maqaa Arsii nyaattee jettan. Maal maqaa Arsii? Qullaa satirii kiyya mulqadhee qullaa Uummata afoo dhaabadhee maqaa Arsii nyaadhe, maqaa Arsii qofaan nyaadhu. Wanta balleesse tokkotti maqaa Oromoo 50 miiliyoona bada malee jechuudhaan. Intala Arsiitii mitiyyuu, isiniif galaa? Yoo ta'e intala Oromooti, intala gandaatii mitiillee jechuudha. Shamarran tokko tokko maqaa Arsii nyaattee, maqaa Arsii lafa kaayadhuu jette. Arsummaa ati narraa lafan keettu, orominnatii ati lafa narraa hin keettu. Yoo dandeettan badii an balleesse irra, dogongora an dogongoree irratti koottaa na gorfadhaa, na sirreeffadhaa. Ilma namaati ani waan ta'eef ni dogongoraa jechuudha, isiniif gala? Kanarra ka darbe ammoo an lubbuu tiyya takkitti bakka bu'ee dubbataa jira malee Arsii bakka bu'ee dubbataa hin jiru. Arsii bakka hin bu'u yoomillee, addas borus Arsii bakka hin bu'u. Bakka tokko dhaggeeffadha, wanta balleesse tokko Arsiidhaaf dubbataa hin jiran. Social media kana irratti Oromoo miiliyoonaaf dubbataa jira. Haga beeku wallaalumsa kiyyaatitti yoo badellee Oromoo miiliyoona maqaan bada malee Oromoo kutaa Arsii qofaa maqaan hin baduyyuu jechuudha, badii kan kootiifis illee taanaan jechuudha. Gin shamarran tokko tokko kanarra fayyadamtanii suuraa kiyya gadi fuutanii, isheen akka kana Arsii bakka hin buutu maalii jedhan. Yes, Arsii bakka bu'ee dubbataa hin jiru. Gin ammoo akka arbaa uttaala jettee illee ittiin fattaatee jedhan. Dandeettu gin akka nama sanii ta'aa jettee yoo dadhabde, arrabaan nama hin mormina. Yoo dandeette kootu akka koo kana ta'e, anuuf danda'eetiin ofirra darbee saba kana danda'a jedhee as bahee uummataatitti afotti dubbataa jira, isiniif gala? Uf ta'aa deema. Yeroo kamiifuu confidence qabaadhu, ofitti amantummaa qabaadhu, uf ta'ii deema. Nama ammoo uf ta'ee deemu irratti duula hin banin, olola sobaa hin banina. Olola kana ammoo Biltsiginnatu oofaa ture. Marroon du'e jetti, Dabirtsoon du'e jetti, amma ammoo cululleen girrisaa keessaa jechuudha, cululleen duutee jettan. Dhiiroo, lubbuu ilma namaa kabaasu Rabbii bar. Namallee yoo sitti ajaja, Rabbitu sababaa godhee namallee sitti ajaja malee namni dandeettii lubbuu ittiin nama baasuu hin qabuyyuu. Rabbitu sababaa sitti godha osuma ta'eeyyuu. Gin ammoo maaliif kana hunda? Maali maali isinitti balleesse? Badiin kiyya maali? Dhimma dhuunfaallee walirraa hin qabnu. Ani intala isa gaxee cululleen duutee jirti, innaa lillaa wa inna ilaihi raaji'uu jetti. Innaa lillaa wa inna ilaihi raaji'uu. Boolla naa qotte sana ammoo Rabbiin simatti dirgima haa godhu abboo. Ani ganaadha abboo, an cufaayyuu liqimsine ganaadha. Baga lubbuu jira jira firooko. Ganaadha, maal balleesse ani? Ganaa laal, goota akka Jawaarii dhaluu deema. Yaa firaa, maal jettan? Goota akka Marroo ganaa dhaluu deema. Gana Oromoo tanaa maal hojjedhe? Sagaleedhaan asirra bahee dubbataa jira. Gana lafa bu'ee lafarra Oromoodha waa guddaa hojjechuu deemaan. Ganaa kushiinaa Arabaa tana keessaa galee jechuudha, lafarratti Oromoodha ammoo waa guddaa hojjechuu barbaada, waan guddaa. Mee maal jechuudha kan hanqisana ajjeeftaniif? Wallaahi hedduu isin garrama. Gin siyaasaa siyaasaan morma. Yoo dandeettii qabaattanii siyaasa siyaasaan mormaa malee, nama lubbuun jiru tokko ammoo qalbii yookaan akkuma ati na jibbitu kana jaalatus jiraachuu danda'a. Gatii ta'ee fi kana jaalatu sun ammoo qalbii baduu danda'a, kana jibbu ammoo itti gammada. Gin kan nama ajjeesu Rabbii tokkicha, isiniif gala? Confidence qabaadha, uf ta'aa deema. Namni uf ta'ee yoo deeme gonkumaa waa takka tana isaa wannan jedhu jechuudha, isiniif gala? Kanaaf amma naani hoomata akka hin taane, Oromoo koo, ani ganaa Oromoodhaan waan guddaa hojjechuu deemela. Kushiinaa Arabaa tana waggaa kana ture, biyyatti ammoo hojiidhaan agarsiisuu deema ganaa lafa bu'ee jechuudha. Ganaa masaraa seenuu ennaa maaliif hanqisa nu ajjeeftan dhiiroo? Ganaa 4 kiiloo seenuu deemna. Osoo 4 kiiloo seenuu hennu ammoo hanqisa karan nu kuttanii. Ayi. Kanaaf wallaahi maqaa Arsii yookaan maqaa intala Oromoo tokkoon banatteetiin cululleen duute jettee post gochuu kan keeti hedduu si gadde, baay'ee tokko isiniif gadda. Yaadaan na morma, ka dandeettii qabdu kootu yaadaan na mormi, dhimma siyaasaa yoo walitti nu fida ta'e jechuudha. Dhimma dhuunfaan gonkumaa yoomillee addas borus bareechaa beeka Oromoo. Dhuunfaa nama wal dhabbiin takka illee hin qaban, dhimma dhuunfaa namarraa hin qaban. Namni dhimma dhuunfaa irraa qabu takka illee hin jirtu yoon. Wanti waliin nu fidu yoo ta'e, wanti waliin nu buusu yoo ta'e, siyaasaa qofaadha. Isiniif gala? Siyaasaa bichaadha wanti walitti nu fidu. Kanaaf mee maal godhuu qalbii uummata miskiinaa qalbii cabsitan? A'uuzu billah. Maa qalbii uummata nagaa maa qalbii cabsita? Mee maal keessaa argatta? Wanta ati keessaa argattu jira? Xayyib, maa qalbii faamilii cabsita? Fakkeenya, maatiin kan koo ani rafaan arguan guyyaa rafaan, wallaahi amma hirriba kiyya keessaan ka'e, ijoolleen directly natti dawwalanii, bilbila silent godhee rafee jira, natti dawwalanii jennaan rifadhee keessaa yoo ka'u, bilbiluma kaasee yoo Facebooka seenu, Facebookiin ammoo cululleen duute jedhee azannii guddaa irra jiraayyuu dhiiroo. Wallaahi hedduu tokko nama dhibu. Kanaaf wallaahi rabbi isinii haa dhiisu. Xiqqoma isii rabbi ofirratti sodaachuun barbaachisaadha. Bareechaati rabbuma keessan xiqqoo guddaallee yoo hin taane, xiqqoo xiqqoma isii rabbii keessa ofirratti ilaalaa isiniin jedha. Mee sa'aatii kana ilaali, hirriba ajaa'ibaa kana keessaa ka'e jechuudha. Wallaahi akkuma ka'een barreeffamaan illee post gochuu muddameetumanii asuma ola seenee jechuudha. Oromoo ko, afaanuma kiyyarraanii isinii ibsa jedhee seenee. Kanaafuu jennaan anumaan taane warri qalbii baddanii keessaan cadhiftanii natti dawwaltanis, kan ammoo post godhaa jirtanii, as nagaa qaba, homa takka illee hin taane. Yaa saba koo, saba badhaa, saba jaalatamaa, kabajamaa, nagaa qabaa isiniin jechuu barbaada. Galatoomii, kan na ajjeeftellee galatoomii, bagaa dandeettii na ajjeeftu saniyyuu argatte, galatoomii, ulfaadhu siin jedha. Obboleettii tiyya, rabbii kan kee ofirratti sodaadhu. Rabbii si kallaqe qofaa ofirratti sodaadhu. Shamarran ammoo hedduu tokko xiqqoo, shamarran qaqqaalii, shamarran gaggaarii, shamarran yaada yaadaan mormitu maqaa hin balleessina. Xannacha tokkichatu foon muluu xireessaa jedhani, nama takkaa lamatu maqaa nama balleessaa jechuudha. Kanaafuu namni dandeettii qabdu as bahi, akka koo kana yaada yaadaan mormi. Na mormi hin dandeettaan. Fakkeenya si'ii miti iyyuu, dhiiraayyuu dhaqee yaada yaadaan mormeetiin, yoo yaadni isaa sun naa ta'e fudhadhee, yoo naan taane jalaa deepha miti. Uf ta'ii deemi, confidence qabaadhu, uf ta'iiti yaada yaadaan mormi, siif gala. Yaada yaadaan yoo mormiteetiin jette ammoo aadimaa mishkilaa, rakkoon qabu. Waalaikum salaam warahmatullah. Warri salaamata jedhaa jirtanii, warri amma dhuftanillee, kunootii sagaxeen teessan jirti, nagaa isinii qaba. Warri yaaddoftanii ulullee akka Kiristoos. Culullee akka Yesuus Kiristoosii duutee galtee. Wallaahi hedduu nama ajaa'ibdan isinillee, warri commentiillee. Du'een galle si jammarii uumama takka hin taane, nagaa qaba, fayyaa qaba. Maa wannaa kiyya laaltan saa meeqatti irraa bahe jechuudha. Ganama online irra seenee irra ture, irrumaa bahe jechuudha. Saa hirriba koo gahee jennaani jechuudha. Bilbila silent godhee rafean. Kanaaf dhugaadha, duuti himataa hin dhuftu. Duuti himataa hin dhuftu. Sa'aatiin itti dhuftu hin beeknu. Gina ammoo nama lubbuun jiru ammoo duute jechuun ammoo wallaahi sheemii guddaadha. Qaanfadhaa ofittuu, waan fudhatama hin qabne jechuudha kun. Hin duuten jedhanii silaa invite isinii ergaa, yoo invite ergee ammoo sagalee ukkaamsaa isiniin jedha, sagalee ukkaamamaa. Kanaafuu jennaan nama uffalchaa isiniin jedha, obboleeyyan kiyya qaqqaaliif gaggaarii. Ana yoo taate biltsiginnaanu waggaa 2 dura jechuudha. Dadhabdeetu mana dhiifte, waanuma gootu dhabde. Laal, mana meeqa keessa na fidde du'e biltsiginnaani. Wallaahi mana haraqee na fidde, qullaa kana fuutee jechuudha laal. Lippi gootee algaa soofaa ajaa'ibaa irra na ciibsite, biiraa kana harka na keette, mana laal haraqee mana biiraa fiddee na ciibsite biltsiginnaanu jechuudha. Photoshoppiidhaan. Mana haraqee illee dhaqee, mana biiraallee dhaqee, achiyyuu dhaqee duubatti deebi'uu hin dandeenye. Ani amma haala kanaan, haala isin deemaa jirtan kanaan, harreen haada kutteenaa ofittuu gabaabsite akkuma jedhan sani, ittuma jabaadhu jechuudha malee kun ammoo duubatti deebii miti. Jira jira. TikTokii kootu Okay, nan dhufa, rakkoon qabu, abshiraa. Kanaafuu jennaan nagaa qabaa, ulfaadhaa, galatoomaa. Warri qalbii baddanii jettanii nagaa jiraa, homaa na jalaa yaaddayinaa. Yaa saba koo, yaa lammii koo, hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabajaa, bakka guddaa isinii qabaa. Kanammoo natti mufattan yoo jiraatan dhiifama guddaa isiniin jedha. Wanti isinii balleessillee hin jiru, siyaasaadha ka walitti nu fide. Siyaasaa koollee faamaa yaadaan na morma, na natti aaruun duratti, na arrabsuudhaan duratti yaada yaadaan mormi. Isiniif galaa? Yaada yaadaan mormaa isiniin jechuu barbaada. Yaada yaadaan mormutu irra bareedaadha. Nama arrabsuu, maal nama gochuu irra yaada yaadaan mormii, yaadaan na mormaa. Shamarran dandeettii qabdanii isiniin jedha. Namni social media fayyadamu, namni fuula sabaatitti bahe diinallee ni qaba, firallee ni qaba jechuudha. Akkuma fira qabu diinallee qaba, kana bareechaa beeka. Kanaafuu jennaan anaa sagaxee tanaa toluu miti, Jawaar Maammadiyyuu hin toltanii jechuudha. Ija wirtuu Oromoo, motora qabsoo Oromoo jechuudha. Isaayyuu hin toltaniiyyuu, anaa toluudha miti, anaa lakkoofsa keessa hin jirre tanaa keerii yaaduu miti. Jabaa ammoo jabaa ija Oromoon qabduyyuu nama toluu mitiyyuu jechuudha warroonni akka kana. Kanaafuu jennaan galatoomaa, ulfaadhaa, nagaan naa oola, oolmaa gaarii isin haa ta'u. Hirriba kootitti deebi'ee hirriba koo rafaa, hirriba koo keessaa dammaqee namni natti dawwalanii ennaan rifadhee ka'ee. Nagaa jiraa Oromoo koo, fayyaa jiraa, nagaan naa oolaa. Warri qalbii baddaniitiin jettan nagaa isinii jiraa isiniin jedha. Dulloomti maal dullooma abboo, ganaadha walla. Maal, waggaa 18 guutaa bara, waggaa 18 dhiyeenyuma kana kabajee bira darbii mokka akkasii isiniin jedha. Warri hanqisa nama ajjeeftanii ganaadha, ganaa hojjanna. Hin hojjanne isa live irraa asirratti iyyinu tana argitanii, ganaa lafarratti hojiidhaan isinitti agarsiisuu deemna malee live qofaadhaan miti ka Oromoo hojjetamu, live asirratti dubbachuu qofaadhaan miti ka Oromoo dalagamu. Ganaa Rabbi yoo biyyatti nu galche, biyyatti galee waa baay'ee Oromoo hojjedha jedhee abdii qaba. Kaayyoo qabaadhu, kutannoo qabaadhu, ijjannoo qabaadhu, murannoo qabaadhu. Gaafa ijjannoo qabaatte, gaafa ofitti amante, gaafa kaayyoo qabaatte, wanti takka duubatti sin deebisuuyyuu jechuudha. Kanaafuu nu hafa ganaa. Akka kiyyaatti wanti Oromoodhaaf dalagu ganaa na hafaa isiniin jechuu barbaada. Nagaan naa turaa, turtii gaarii isin haa ta'u, fayyaa keessa jiraadhaa. Guyyaa keerii keessa naa oola.